Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun qophii keenya addaati. Qophii addaa kanaan keessaayyuu bara Itoophiyaan ulaa galaanaa qabaachaa turtetti nama ajajaa 50 kan turan keessaayyuu dhiyeenya kana miidiyaalee hawaasummaa irratti qoodamaati kan isaan turani. Keessaayyuu jechi isaanii waltajjii tokko irratti haasa'ani. Isaanis ajajaa 50 Dajanee Tuujjoo jedhamu isaan waliin turmaata taasifna. Isinis gadhuma qophii keenyaatti akkan waliin turtan kabajaan isin affeerreera. Ajajaa 50 asitti argamu keessaniif guddaa isin galateeffanna. Anis na barbaaddanii dhuftanii waan fagna gaafachuudha dhufuun keessan guddaa tokkoon isin galateeffadha. Tole guddaa galatooma. Egaa jidduu kana miidiyaalee hawaasaa irratti jechi isin walgahii tokko irratti haasoftan ajandaa ta'etu kan inni jiru. Waltajjii akkamii tureeyyuu maaliif sana kaasuu filattan laata waltajjii sana irratti? Ani maqaan koo Dajanee Tuujjoon jedhama. Jiraata magaala Amboo ganda hora hayeetu keessan jiraadha. Wali dhuftuutu ayyaantuu nama godha jedha Oromoon. Waltajjii guddaa tokko godina keenyatti qophaa'ee isa irratti argameen eenyu kana kan deemsisan Dr. Tolaa Bariisooti. Waan Abbaayii fi waan Asab kaasuu dandeessu waltajjii kanarra kan jirtan jennaaniin harka koo baasee waltajjii kana na hayyemanii achumaaniin galateeffadhee 1945 ዓመተ ምህረት የአሰብ ወደብ የመረቁ ቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ ናቸው። ይሄንን በአይኔ ወደብ ውስጥ ገብቼ አይቻለሁ። ዋን አሰብዱበት ምላሱ ይቆረጥ ነበር አይደለም እንዴ? ይቆረጥ ነበር። ግን ጀግና ጠንካራ መሪ ስላለን ደፍሮ ተናገረ። ይሄን Asab duraan wanta Asab namni dubbatu akka gadheetti akka waan badhaa hojjetetti ijaa lakkaamu kaasuu hin barbaanne eessumatti waltajjiidhum kamuu irratti idda Prime Ministeriin keenya Dr. Abiy Ahmed waan kana kaasanii booda ani nan gammadeen waltajjii argadhe kanatti fayyadamuu na barbaachisa jedheen Asab waggaa lamaaf ji'a ja'a ajajaa doonii sanaati. Ajajaa doonii sanaa ta'ee tureen achii booda bara 1981 dhaqeen bara 1983 gaafa bulchaan ወይም ደግሞ ፕሬዝዳንtiin Itoophiyaa kan turani Mangistuu Hayilamaariyaam gaafa ba'an gaaf 16 caamsaa 16 gaafa isaan ba'aniin otoo boonyuu akkamitti morma keenya gallakkifnee deemna. Mormi nu cite jechaadha. Asab dhabnaan mormi keenya wadabii kana dhabnaan mormi keenya nu cite akkamitti deemna too jennu hiriyoota keenya gartokkee awwaalaa gartokkee boollatti naqaa gartokkeen amma danda'e miilan deemnee achii baane. Mee gara seenaa keessanitti deebina akkamittiin gara hojii kanaatti galtaniyyuu laata? Ani calqaba poolisii ta'een bara 1968 poolisii Itoophiyaa akka ammaa kana kililiin hin jiru biyya kan walitti ba'e xaqlaa gizaatii 14 keessaa kan walitti ba'an nama 220 Dirreedawaa poolis maasalxanyaa kan jedhamu jira. Dirreedawaa poolis maasalxanyaa sana galeen ji'a jaha achitti leenji'een innaan ba'u achi carraan ko'ee sana qaqqabaa shawaa kan jedhan jiru. Innaa sana shawaa kan jedhan shawaa jechaan egaa awraajjaa gara 11 immoo waan ta'e qaba. Sana keessa shawaa nana qaqqabu shawaan biiroon keenya waan nani Kaasaanchiis jiraayu. Kaasaanchiis qaxxita Kambaataa Hadiyyaa awraajjaa deemii naan jedhan. Kambaataa Hadiyyaa awraajjaa deemeen gara waggaa 4 hojjadheen ka'ee beeksisni koo jaamboo ta'aniin qaxxitaa dhufee waggaa tokko tureen haadha warraa koo Altaayyee Guddataa kan jedhamtu fuudhee asuma Amboomatti hafe. Ammoo hafee ijoollee koos barsiifadhee digirii amma maastarsiis barsiifadhee hojjaa qabachiifadheen innaan Amboo dhufu qaxxitaa Asab deemii naan jedhan. Iddan Amboo galee ijoollee dhalchee jedhee deemii naan jedhan. Maaliin jennaan dirqama barahaan hojjannee deemii naan jedhan. Ishi jedheen deemee
deemeen innaan ka'ee asab ga'u asab kun raas gazziidha mataa ishii kan dandeesse ofiin bulti kan bulchu eenyunni affaartu bulchi paartii አንደኛ ጻፊin affaar bulchaan affaar እና ጋግዱratti dhageenyu ጊዜ ኃይለ ሥላሴ ወሎ ጠቅላይ ግዛት ይጀዳማ affaar kun ማነው asab kun ወሎ ጠቅላይ ግዛት ይጀላ ጅርቲ achumaan innaan achi ga'u egaa dhaaba koos ilaalaniiti beekuma koos ilaalaniiti iddoo sana nda'u ofiisarootatu bulchaa booda bulchaa man ajajaan achi Koloneel Kifilee Balaa jedhamu mucaa kana humna qabaa chilootas qabaa poolisiis keessa tureera wadabiinuu qaba jedhanii achitti na ramadanii na jala gara poolisii 61tu jira na fakkaata egaa amma irraanfadheera mallattoo kooti malee namni seenee sana vizitii gochuu hin danda'u hin daawwatu namni ayyaanyuu koo malee namni ilaalu hin jiru achiin booda na ramadamee ka'ee seenu ho'isaa hamaadha wadabiin kun mirga kan jedhan jiru qanyi wadab maanoo giraa wadab qanyi wadab kan jedhu jira mirga bitaadha bakka karaa bitaa mootummaan sekuriitii shaalaqaa tokkotu ajajaachitti inni waan alaa galu madfiin kunis taankinis maalis xiyyiitinis maaltu hundumtuu innaa alaa galu achi kan kontroolii godhu isaan karaa immoo mirgaa suni wanti ba'u hundumtu achiin baafna buna leexoo innaa sana ka ija kootiin kan hin arge biyya alaatti achumaan baha innaa ba'u wadaboonni eenyuun jira magaazanoonni jira magaazanoo sana keessaa bahaniiti fe'amanii deemu alaa immoo dhufa innaa alaa dhufus akkasumatti dhufanii galaa naggaadeen waan alaa fichisiifate makiinaa yoo ta'e waan biraa yoo ta'e maashinii yoo waan biraa ta'e kana hundumaa achii fudhateet galcha jechaadha asab jecha nuyi morma keenya morma yeroo sanatti buufata meeqa qabdi iyyuu laata Itoophiyaan? Itoophiyaan buufata lama qabdi taarikii keessatti Mitsuwaa fi Asab kan Itoophiyaati egaa otoo Asmaraan kennin mootummaadha kan mootummaati kan keenya Mitsuwaanis jira Asabis jira asab kuni wanti inni akka achi keessatti arge sinitti himuu danda'u dargaggeessis mootummaanis baru kan barbaadu bara 1945 qadaamaawii Haayile Sillaasee ijaarsisee eebbisiise keessatti barraa'ee ija kootiin hin arge shaabiyaan amma balleesse malee bara 1945 qadaamaawii Haayile Sillaasee bahar haayilii qabna ጥበቃን ሳይሄግኒ ሙሉም ቀይ ባህሪ ከነ ኢሳንቶ ኤጋ መከላከያን ጅራ ደረጃ እዚትን ጅራ ፖሊሲን ጅራ ፖሊሲ ራስ ገዚ ጅራ ኩኑንዱምቶ ኤጋ አሰ ዋንቲ ኑቱ ሄግኑ ዋናን ቁልፊን ኬኛ አሰብ ጂኙ ሰነ ዶኒ ሰነ ኤግናኑቲ ኤጋ ኢትዮጵያን ቡፈታ ከናን ኦሚሻሺ ቢያ አላቲስን ባፍቲ አከስመስ ሞ ከነን አላጋላንስን ገልጭቲ ሜ አገም ፈየደማ ቱርቴ ዩላታ ቢይ የሮ ሰነት biyyi kuni gaafa asab dhabdee morma ishiitiin irraa cite wanti gadi ba'u amma lamisaaleedha amma nu jireenyi ulfaatee jennaa miti innaa sana zayitiin achiin gala maadaabaraan achiin gala meeshaan makiinaan konkolaataan achiin gala kan hundumtuu naa galu wanti kaffallu hin jiru madaba sana wadabii sana wan budoonii sana wanti kaffalu hin jiru naggaadeen kun firii ijaa ta'ee amma caanaan nurratti dhufe maayin Jibuutitti mootummaan silaa otoo kan saa ta'e mootummaan amma jiru kun isa achitti amma wadabiidha miliyoona meeqa kaffalu jala ba'ee otoo hin kaffalin biyyi kunis ኢኮኖሚካን ሳ ከነቶ ጅኑ ጀላን ቡኢን ጅራታይ ኩኒ አሰብ ዳቡን ኬኛ ጉዳኑ ጎደ ኢትዮጵያን ኤጋ ቀቤኛ ጉዳ ከነ ቀባቴ የሮዳን ቦደሞ ዳቡይ ደንዴሴ
Mee akkamittiin dhabuu dandeesse laata sana duubatti deebi'aatii mee nu yaadachiisa. Akkamitti dhabuu dandeenye waan gaariidha, gaafii gaariidha. Gaafa Itoophiyaa mootummaan Itoophiyaa fi Shaabiyaan Londanitti diriirii taa'anii Hermaan Koon kan jedhan Misraaq Afrikaa irratti kan Ameerikaa tawakkaa Ameerikaa ture. Inni Asab baqaxxita ለኢትዮጵያadhaaf kenna fuudhaadha. Kun miidiyaa irra ooleera barasan waan dharaa miti. Fuudhaadha jennaan lakki nun tagabba'uu kan Eertiraati. Inni waan soban taane waan dokumentiin bahee inni nama dubbadhu kun ani Asabii bahee VOA nan dhaggeeffadhu kana gurra kootiin dhagaye. Fuudhaadha. Kan Itoophiyaa fakkaata kun Itoophiyaatu barbarii medalak nun fakkaatu Eertiraa fakkaata jedhee kan dabarsee kenne. Maal yaadaniitu garuu? Egaa isaan eenyuu qabu, tokkummaa qabu. Gibxii fa'iin waliin ta'anii isaan maal barbaadan eenyuun isaanii boodallee walaa lolanii malee qaxxita Affaar kutanii gaaf sana daandii hojjetanii gara Maqaleetti galchuuf yaadanii gin Waaqayyoon taasifneef. Kana. Mee isinoo akkamiin baatan laata sanaan booda? Gaafa nuti achituma jirru gaafa 13 mootummaan Mangistuu Hayilamaariyaam bahe biyya. Gaafa innaa galba'u gaafa 16 bakka wayyaaneen Finfinnee fudhatteerti gallakkisaa baanuun jedhan. Gallakkisaa baanuun jedhani nan dhufee ani Addis Ababatti galee Finfinneetti galee bakka. Akka jirutti reeffa gartokkee ashawaa saaqneet ashawaa keessa hin deemnu jennee kan warqiidhaa morma eenyuu isaanii irraa fudhatan jiru. Ilkaan isaanii irraa, quba isaanii irraa kan fudhatamu jiru. Ijaa kana hin deemnu asumatti dhumna jedhe Makkalakayaanis, Baahir Haayiliinis, poolisiinis yennaan macarrasha gallakkisaa ba'aa jennaan gallakkifnee ba'an. Itoophiyaan yeroo sanatti qabeenya guddaa qabdis jedhama. Mee qabeenyi gama dooniitiin akkasumas immoo meeshaalee biraatiin qabeenya iddoo sanaa qabdu maal fakkaata akkasumas hojjetaa gamtu iddoo sanatti hojjechaa ture laata? Qabeenyi gurguddaan keenya tokko rifaayinariidha. Rifaayinarii maaxxaaraa jechaadha difdifni alaa dhufaa axxaarra'eet qaxxitaa biyyaatti ergaa jiru. Tokko waan nan lammata konkolaatoon alaa galan ንብረኒ ከን ኢትዮጵያ kan ta'e ሙሉንሳ አችተፍ አውሮፕላን ማረፊያ ቀምን መርከቦታ ቀምን መርከቦት የቻን ለምሳሌ መቃሳኒ ካሶን በርባዴ መስከረም ጊቤ አባይ ጫሞ ኩን አችቱራን ወያኔ ለሰደፋ ከኒቲን ባህር ኃይሊን ሞ eenyu keenya heegu qay baharii keenya laga diimaa keenya kaniin heegu achi jira achitti dhiifnee baan lammata namni ummanni militeeriin achi jiru mulu militeerii isaa uffatee bahe malee waa tokko achi keessatti fuunee hin baan. Lamma sadaffaa mootummaan rifaayinaroota hojjetaa rifaayinariiti hojjetaa wadabiiti manni ijaarame hoteelli gugurdaan kan akka Zaraa'i Darras kan jedhu kan Itoophiyaati. Kun hundumtu achitti dhiifnee baan. Wanti namni achitti hin jiru wanti Itoophiyaan achitti dhabde kana jedhanii kan dubbatanii miti. Uffata militeerii uffadhe bichaadhaan hin bahe. Militeeriin uffadhe bichaan akka jirutti uffanni koo shaantaa saansonaayitiin koo sireen koo birri libsiin maal mulu kan koos kan gwaaddanyoota kootis achumatti dhiifnee baan. Sanaan booda eessa dhaqxan akkam ta'e jireenyi keessan? Finfinnee galeen poolisii kanatti na ramadanii nan hojjedha utuman hojjedhu ሁለተኛ ፖሊስ ጣቢያatti ramadamee utuman hojjedhu egaa eenyuu koo ilaalan jabeenya koo viizhinii koo kiniyaata barbaadanii na hidhanii achi booda maalii maana hiitan jedheen Girmaa Waaqjiraa kan jedhan jira qaabiggi wayi gaafannaan kootu wanti siin ati wanjalan hojjanne Phexros Gabree kan jedhan jira darga baaliidha innaan nama jeesu argiteerta masakkarinaan jedhe waan inni hin arginetti maaliin masakkara ijoolleen kan dhumte duraanii ani biyya sana gallakkiseen bahe
maalittiin beeka kan baataan naadiyyaa maalittiin beeka na hidhanii kanan jenne maalin jenne ani achi booda bayeen dhufee ambo ijoollee koo barsiisuu jammare hojjaatti illee deebii jedhanii Hassan Shifaa kan jedhan jira na gaafa hojjaatti illee deebii deebi'uu jennaan otuman du'e hin deebi'u an hojjaa keessanitti poolisii ta'ee ati koo malee na hiitan amma in hojjedhu si wajjin hin jedheen galee ambo dhuunfaa hojjaa dhuunfaa hojjechuu akkuma amma ammaatti jiraadhee ijoollee koos barsiisee manas ijaarradhee nagaan jiraadha ilma koo. Mee Itoophiyaan otoo deebiftee ulaa galaanaa kana deeffattee argatte maal fayyadamti jettanii yaaddu laata? Atama mormi koo jiraachuu baate jiraadha lafa kanarra Itoophiyaan otoo kan argatte waggaa 2 fi waggaa 3 ikoonomiin ishii waa qaba. Waaqa wagguma tokko waggaa 2 miti dooniin kun otoo hojjaa jammaree hin bahu. Murteessa morma keenya dargaggeessi keenyas inni garaa guddatus inni maal jedhus morma keenya jaa ta'e yagid Dr. Abiy kan calqabe bukkee dhaabachuu nu barbaachisa. Egaa yeroo ammaa kana immoo mootummaan Itoophiyaa dhimma ulaa galaanaa kana xiyyeeffannaa itti kennee hojjechaa jira. Isa kana akka nama hojii kana keessa tureetti akkamitti ilaaltan laata isin? Ne laagaa dhuguma mootummaan keenya illee jabaa mootummaadha. Istirateejii taktikiin fayyadamu baheessa. Ani waraanatii dhaqaa baasaan jedhu. Keenya hojjaa ta'e dippiloomaasiin gaariin hojjetame Asab gaafii malee gara Itoophiyaa dhufuu barbaachisa. Akka ummata jiraata biyya Itoophiyaa jedhamu kana keessa ta'uu fi akka wattaaddarrinnatii kootitti ila wuggiyaan ijoollee koo ilma koo wuggiyaa jechaan ilmoo namaata ajjeesa qabeenya balleessaa waan addaa hojjeta. Ijaa kana mootummaa nama Dr. Abiyyiin hoogganamu kanan beeku. Dippiloomaasiin jammarame jabaatee itti fufuu barbaachisa. Dargaggeessi biyya keenya mootummaa kana bukkee dhaabbachuu barbaachisa. Karaa kam ikoonomiidhaanis mooraaliidhaanis waan hundaayyuu seenaadhaan maaliifin seenaadhaan hin geeggara jedhu. Bara 1945 Haile Sillaasee qadamaa Haile Sillaaseedha kan eebbisiisesan. Irra dhaabbatee Baahirii Alii asiin dhaabee asitti wadabiin bitaaf mirgi ijaaramee kan dhaabe Itoophiyaa lafti sun gaafum tokko Eertiraa taateen beektu. Oo dhuguma addunyaarra seerri akkanaa jiraata. Anillee taarikii barataa histirii miti. Akkan dhaga'utti akkan beekutti Asab wadab kan Itoophiyaati malee kan Eertiraa miti. Balbala waggaa 35 nutti cufameera. Balbala kana ofii saaqachuu kan dandeenyu. Amma mee Dr. Abiy dhufee silxaana qabatanitti mee waan Asab namni dubbatu mee rakkoo keessa ture. Ijaa kana amma maal gochuu barbaachisa? Ummanni biyya kana dargaggeessi Itoophiyaa keessa jiru hundumtu kee mootummaa keenya dhaabbachuu barbaachisa. Kana dura keessa turtan waan ta'eef kana dura hojjechaas turtanii mootummaa waliin hojjechuu akkasumas immoo ogummaa keessaniin gahee baachuudhaaf isinoo maal yaaddalla? Ani sammumna kootitti. Anis ilmoo qabaka. Ilmoo koo boru akkan beeloftu hin barbaadu. Akka dheebottu hin barbaadu. Anis mootummaa kana bukkeen dhaabbadha. Waan Asabitti. Waan hundaattuu mootummaan keenya waan hojjechuurra jiru kun waan nama gammachiisu. Jalqabee waan hundumaa hin xumura mootummaan Itoophiyaa. Ijaa kana bukkee dhaabbachuuna jennee wadabiin amma ta'u wadabni asiin nuu galee waan hundumtuu kiraayii malee nuu gala. Daandiin hin jira. Ilma koome lafa ishii bishaaniin dhiqna. Baahira Hayilee koomaandarri jira. Zallaqa minaamin jedhama koomaandara. Kan uume dhiqamee walalaa kan fakkaatu. Dhaamsin
dargaggoota biyya Itoophiyaa jiranii kan hin jedhu morma keenya nurraa muree darbe gara fuulduraatti jabaannee mootummaa kana bukkee dhaabbannee asab akka nuu deebi'u kana yaada qaba ani. Egaa asitti argamtanii yaada bal'aa nuu qooduu keessaniif guddaa isin galateeffanna. Galatoom. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa dhimma ulaa galaanaa irratti keessaayyuu nama kana dura ajajaa 50 ta'uudhaan hojjechaa turan. Ajajaa 50 Dajanee Tuujjoo waliin turmaanni taasifnee kana fakkaata. Egaa isinis barnoota guddaa akka irraa qooddattan abdii guddaa qabnaa. Qophii kanas kan maangoolamne irraa qopheessuudhaan Mulugeetaa Tarrafaati. Horaa bulaa.